Shaaloom Shaaloom, akkam jirtu? Naguma keessanii? Baga nagaan Abdii Waaqa YouTube chaanaalitti nagaan dhuftan. Maarree Abdii Waaqa YouTube chaanaaliin keenya viidiyoo garaa garaa walaloofis, gorsaafis, jajjabinaafis kan ta'u isinii qabatee jira. Akkuma beekamus walaloowwan garaa garaa isinii gadhiiseen ture. Garuu hedduun keessan hin daawwanne. Mee seenatti daawwadhaatti irratti ittiin bu'aaran jedha. Kanaaf seenaa daawwadhaatti yoo isinitti tole like, share, subscribe taasisan isiniin jedha. Kunooti torbee kanaan asitti viidiyoo walaloofis gorsaafis hin ta'a jedhee kanan hin yaadu gaarii isaas isinii qabadheen dhufa, hammasitti obsaan na eega. Warri maamila keenya taatan like, share, subscribe gochuudhaan wal cinaa haa dhaabbannu. Warri haaraa taatan immoo subscribe, share, like taasisan jedha. Kanaaf galatoomaa, ayyaanni faraada Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Guddaa galatooma.